Akkam jirtu እንዴት ናችሁ? እኔ በጣም ደህና ነኝ። Ani baay'ee nagaadha. Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isiniif haa ta'u. Har'a mata duree qarshii tokko irratti waliin baranna. Mata duree qarshii tokko. Na amanaa viidiyoo kana hanga dhumaatii ni daawwattu yoo ta'e jechoota gurguddaa wantoota kanaan dura hin beekne yookaan immoo irraanfattan akkasiin yaadattan abdii guddaa qaba. Gara barnoota keenya haa deemnu. Maatii fira jira. Miti amma fakkeenyaaf obboleessa akaakayyuu warra jedhan kana Amaariffaa keessatti akkamitti waamnaa isa jedhu ilaala jalqaba irratti. Maatii fira. Jalqaba maatii dhiyoo ta'an akkamitti akka waaman beekuu murteessaadha. Fakkeenyaaf amma maatii dhiyoo jedhamti maatii keenya keessatti abbaa, beetasab. Maatii jechuun waliigala beetasab jenna. Beetasab, haadha, akaakayyuu minaan warri jennu jedhamti warri kuni akkamitti waamna. Abbaa jechuun Amaariffaan abbaat jenna. Abbaat. Amaariffaan abbaat jenna. Haadha Amaariffaan innaat jenna. Obboleessa Amaariffaan wandimmi jenna. Obboleettii Amaariffaan eheet jenna. Maal jedhee eheet jenna. Ilma dhiira yoo ta'e wandilij jenna. Intala isa jennu seetlij jenna Amaariffaan. Abbaa manaa bahal jenna. Haadha manaa mist jenna jechuudha Amaariffaan. Mist jenna. Firaa fi akaakayyuu oomee fakkeenyaaf warroota fira keenya ta'aniif akaakayyuu ta'an eeshiif. Hariiroo dhiigaa bal'aa ta'an ibsuuf fakkeenyaaf amma akaakayyuu abbaa isa jennu miti amma hayaat jenna Amaariffaan. Akkoo isa jennu amma haadha abbaa hayaat seet jenna. Adeeraa yookaan immoo obboleessa abbaa Amaariffaan aggoot jenna. Eessuma obboleessa haadhaatiinis Amaariffaan aggoot jenna. Adaadaa obboleettii abbaa Amaariffaan akisti jenna. Habboo yookaan immoo obboleettii haadhaa Amaariffaan akisti jenna. Akaakayyuu abbaa yookaan haadha mana haadha guddaa isa jennu jiratti abbaa yookaan haadha guddaadhaan akaakayyuu isa jennu qidima ayaat jenna. Maalan jedhee qidima ayaat. Qidima hayaat jennaa jechuudha. So maatii keenyaa firoottan keenya keessatti waamna jechuudha. Sirriitti kana tokko kaasanirra deebi'uu qabdu. Waan tokko gidduutti isin gaafadha. Viidiyoo kana sabiskiraayib gochaa jirtu yookaan chaanala kana sabiskiraayib gochaa jirtu. Yoo isin sabiskiraayib gootu ta'ee dhuguma naa amanaa hojii dheeraa hojii babal'aa fudhadhee dhufaa Ingiliffallee itti dabaluudhaaf jecha waan ta'eef utuu viidiyoo kana ilaaltanii xumuriin ammuma inni gidduutti sabiskiraayib naaf godhaa. Itti fufna ishee. Hubachiisa afaan Amaaraa keessatti obboleessa abbaas ta'ee kanaadhaan aggoot jenna. Obboleettii abbaas ta'ee kanaadhaanis akisti jenna. Akkaataa dhaloota itti ibsan fakkeenyaaf kitaaba inni obboleessa kooti. Inni obboleessa kooti. Eessuu wandimmeenoo. Eessuu wandimmeenoo. Isheen obboleettii kooti. Isheen obboleettii kooti. Eessuwaa eheteenoo. Ehetee irraan deebi'aa. Inni obboleessa kooti. Eessuu wandimmeenoo. Isheen obboleettii kooti. Eessuwaa eheteenaat. Eessuwaa eheteenaat. Maatii baay'ee qaba. Baxaam yookaan ammasitti maatii baay'ee qabna yoo jenne baxaam bizuu beetasab alleen. Baxaamii kanas dhiisnee bizuu beetasab alleenis jechuu dandeenya. Bizuu beetasab alleen. Inni fira kooti. Eessuu zamadeenamu. Eessuu zamadeenamu. Nuyi dhiiga tokko gaafa jennama dhiiga jechuun dam jechuudha. Nuti dhiiga tokko gaafa jennu nuti jechuun inyaa jechuudha. Inyaa aandi damnan. Inyaa aandi damnan jenna. Nuti dhiiga tokko jechuudha. Nuti dhiiga tokko. Jechoota dhiigaa fi hariiroo ibsan fakkeenyaaf amma zamad fira jenne miti. Zamad fira qomoo isa jennuun Amaariffaa keessatti zamad jenna. Dam jechuun dhiiga jechuudha. Dam jechuun dhiiga jechuudha. Walaad jechuun amma abbaaf haadhaadhaan walaad jenna. Abbaaf haadhaan walaad jenna. Mucaa yookaan ijoolleedhaan maal jennaa? Lij jenna. Lij. Hidda dhalootaa inni jedhamu yetiwild harag jenna. Amaariffaa keessatti yetiwild harag jenna. Fakkeenyaaf mormaree yookaan immoo
lakkuu jedhan mormaree yookaan lakkuu inni jedhanii Amaariffa keessatti mantaa jedhamu ishee mantaa inni mantaa kooti waan jedhama inni lakkoo kooti jechuudha. Namoota nuti lakkooleedha jedhu amma yeroo tokko tokko nuti lakkooleedha wal baree deemnu lakkoolee jechuun mantaa nuti mantaa inni amantaanan abireen inni aanne dim inni amantaanan abireen hin balaallenfaa jedhama jechuudha. Mantaa jechuun twin jedhan Ingiliffaan lakkoolee jechuudha. Ishee akkasuma madda jechootaa isa jalaan tokko moolaalaa jechuudha. Madda jechoota jechoonni abbaat fi abbaa innaatii fi innaat afaan Oromoo aayyoo waliin walitti dhufeenya sagalee qabaachuu isaanii xiyyeeffannoo itti kennuu qabdu jechuudha. Xiyyeeffannoo cimaatti kennuu qabdu. Akkasuma Amaariffa keessatti obboleessi yookaan obboleettii ofii caaluun yookaan nama nu caaluun gaashee yookaan ishiit jedhanii kabajaan waamuun aadaa ta'uusaa hubachuu qabdu. Maatii kee Amaariffaan wal barsiisi. Maatii kee Amaariffaan wal barsiisi. Maal jettanii wal barsiistu? Maqaan abbaa koo meeshaa kala godhaa. Maqaan abbaa koo bakka duwwaadha jedhaati mee namoota wal barsiisaa. Piraaktisidha jechuudha. Maqaan abbaa koo bakka duwwaadha. Abbaa jechuun abbaayyees jechuu dandeessu miti. Yeenee abbaatti jechuus dandeessu. Fakkeenyaaf amma maqaan abbaa koo asitti dootiin kun bakka duwwaa ibsiti. Maqaan abbaa koo bakka duwwaadha jedha. Kana yeroo jettan amma Amaariffaan maal jettu? Mee shaakalaa? Shaakalaame maal jennaa? Maal jennaa? Abbaayyee simuu caalaa ነው jechuu dandeessu. Yookaan formaal gochuudhaaf maal jettu? Yenee abbaat simuu caalaa ነው yoo jettanis ta'e deebisirri deebistanii jechuudha. Namni tokko faamilii tirii isa jennu isa jiramti isa akkamitti akka dubbatuu fi fakkeenya kanaan gadi hubachuu qabdu. Fakkeenyaaf amma abbaan abbaa koo maal jenne? Abbaan abbaa koo maal jedhama? Abbaan abbaa koo maal jedhama? Hayaat jedhama. Abbaan abbaa koo Hayaat jedhama. Ilmi obboleessa kootii ilmi obboleessa kootii maal jedhama? Yewandimmee lij jedhama. Yewandimmee lij jedhama. Kanaaf amma saamiraayis gochuudhaa fi goolabuudhaa fi gaaffilee tokko tokkoon isin gaafadha. Obboleessi abbaa maal jedhama jennee? Obboleessi abbaa esti maal jettan? Yes. Obboleessi abbaa aggooti jedhama. Obboleessi abbaa aggooti jedhama. Obboleessi haadhaa maal jedhama? Amaariffaan maal jedhama? Innis aggooti jedhama. Obboleettiin haadhaa maal jedhamti? Nagaamu maal jedhamti? Thank you. Akkisti jedhamti. Maalan jedhee? Akkisti. Obboleettiin haadhaas obboleettiin abbaas maal jennee waamna Amaariffa keessatti? Akkisti jenna. Thank you. Gaaffii biraan isin gaafadha. Gaaffii biraa. Akaakayyuu abbaan abbaa kootii maal jedhama jennee? Akaakayyuu maal jedhama jennee? Hin dhaga'amu. Hin dhaga'amu. Hayaat. Maalan jedhee? Hayaat jennaa jechuudha. Hayaatee jedhu akaakayyuu koo jechuudha. Akaakayyuun karaa haadhaas maal jedhama? Isuma hayaat jennu sana karaa abbaatii yoo ta'e yewanda abbaat jenna. Yewanda hayaat. Karaa haadhaatii yoo ta'e immoo yeseet hayaat. Yeseet hayaate yookaan immoo haadhaan akaakayyuu haadha abbaa kootiitiin maalan jedhaa? Yeseet hayaateen jedhaa jechuudha. Yeseet hayaatee. Ifaadha miti? Nagaamaa? Thank you very much. Hanga sa'aatii kanaatti dhuftan adaraa keessan sabiskiraayib toon godhin hin deebinaa. Gara fuulduraatti sabiskiraayibiin keessan jajjabeessaa. Kana caalmaa sirriitti bal'inaan waliin baranna waan ta'eef please utuu sabiskiraayibiin godhin akka hin deemne please. Okay, itti fufna. Mee gaaffii dhumaa tokkoon isin gaafadha. Gaaffii dhumaa tokkoon isin gaafadha. Mucaa kooti nama maal jedhee waama? Maal jedhee waama? Mucaa koo lijeen jedhamti. Lijee. Mucaa durbaa kootiin immoo maalan jedhaa? Maalan jedhaa? Mee koomentii irratti na barreessaa. Mucaa durbaa kootiin maal jedhee waama? Eeshe. Mucaa obboleessa kootiitiin maal jedhee waama? Maalan jedhee? Mucaa obboleessa kootii maal jedhee waama? Yewandimmee lij jennee miti? Yewandimmee lij.
Mucaa obboleettii kootiiti hoo maal jedhee waama mucaa obboleettii kootii maal jennee waamna? የእህቴ ልጅ የእህቴ ልጅ mucaa obboleettii kootiitiin የእህቴ ልጅ ነው jedhama. Mucaa obboleettii kootiin na bukkee dhufee የእህቴ ልጅ ነው jedha. Waliigalatti maatii firoottan keenya waamuu fira dhiyoo fira fagoo bifa kana kanaatiin waamuu dandeenya. So barnoota kanarraa akkasii wanta guddaa barattan abdii guddaan qabaa. Adaraa keessan hanga dhuma viidiyoo kanaatti ilaaltanitti yoo ta'e koomentii irratti jajjabeessuu hin dagatinaa. Akkasumallee viidiyoo kana sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Itti fufaa barnoonni keenya caalmaa fooyyessinee dhufna gara fuulduraatti sabiskiraayib godhaa mana kana galatooma.